Manneen barnoota afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti caalaatti babal'isuuf tumsi hundaa murteessaadha jedhe biiroon barnoota Oromiyaa. Biirichi raawwii hojii ji'a jaha manneen barnoota afaan Oromoo magaalaa Finfinnee qorateera. Beezaa Abiy dabalata qaba. Biiroon barnoota Oromiyaa raawwii hojii manneen barnoota afaan Oromoo magaalaa Finfinnee Adaamaatti qorataa jira. Ka'umsa mariif dura bu'oonni manneen barnoota afaan Oromoo magaalaa Finfinnee qorannoo dhiyeessaniiru. Akka bahii qorannoo isaaniitti qindoominni geengoo qulqullina barnootaa dameewwan garaagaraa cimuun milkaa'inaa qulqullina barnootaaf gahee guddaa gumaacheera. Barsiisonni hojii hoggansaa keessatti hirmaachuu bakka barsiisaan hin jirretti barsiisonni wal deeggaruu fi naamusa barattootaa eeguu irratti hojjechuun milkaa'ina hojii baruu fi barsiisuuf gumaachaniiru. Dandeettii afaan Oromoo dubbisuu barattootaa cimsuu nageenyaa fi naamusa mana barumsaa eegsisuu keessattis hojiin hojjetame cimina akka qorannoowwan kanneenitti. Hirmaannaan hawaasaa fi gamtaa maatii barattootaas olaanaadha jedha qorannoon kun. Geengoo qulqullina barnootaa guutummaatti hojiirra oolchuun qulqullina barnootaa mirkaneessuu keessatti hirmaannaan walqixaa dhibuun hanqina akka qorannoo kanaatti. Gurmaa'insi hundi walqixa hojiitti galuu dhabuu hawaasni qixa hirmaachuu dhabuu fi hordoffii fi to'annaan laafuun hanqina jedha qorannoon kun. Ijaarsi yeroon xumuramuu dhabuu fi bakki bashannanaa fi nyaataa barattoota idileen duraa dhibuunis hanqina. Hogganaan biiroo barnootaa Oromiyaa Dr. Tolaa Barisoo manneen barumsaa afaan Oromoo magaalaa Finfinnee raawwii abdachiisaa galmeessaniiru jedhan. Barataan harca'iinsa baay'een qabu. Amma akka fakkeenyatti fudhanne kan mana barumsa jeneraal Waaqoo barattoota qormaata simseera tokkoffaa argatan keessaa 50 isaa ol sabjeektii hundaan kan fidanii. Olumas barataa hunda jechuu dandeenya. Barataa 16 qofatu qabxii gadi aanaa fidee jechaadha. Wal bira finnee hoo laallu immoo ijoollee kutaa tokko amma baran haaraa galantu irra caalaa qabxii olaanaa fidan. Kun maal argisiisa? Ijoolleen sun mana barumsaa yoo dhufanii ijoollee afaan sirriitti hin dandeenye kophatti manneen barnootaa addaan baasanii waan irratti hojjetaniif qabxiin sun olaanaan akka dhufe kan argisiisu. Kaan irrattis akkasuma hojjetamaa deemaa jechaadha. Kanaafi kuni baay'ee waan nama jajjabeessuu fi mana barumsa invaroomentii haaraa keessatti manneen barumsa haaraa barsiisota haaraa keessatti qabxiin galmaa'e kan nama boonsu jechaadha. Rakkoowwan mudatan furuuf ammoo xiyyeeffannaan hojjetamaa jiraachuu himan. Akka hir'inaatitti kan ilaalaa turre leecalloon guutamuu qaban kan akka kitaabaa hojjetaa deeggarsaa kitaaba dabalataan immoo ijoolleen dubbisuu qaban kan akka kitaaba wabii ta'uu danda'an. Gara keenyan guutamuu akka qabu wanti hubanneen jiraa jechaadha. Fe'iin barataa guddaa akka ta'u waan hubanneef waan lamarratti xiyyeeffannee hojjetaa jiraa jechaadha. Inni duraati manneen barnoota sadarkaa tokkoffaa dabalataan gara mana barumsa shanii baatii 6-7 yeroon caala keessatti manneen barnoota dabalataa kan barnoota oolmaa daa'immanis dabalatee jechaadha. Sun ijaaramuuf waliigalteen kan galamee jira. Sadarkaa lammaffaa mana barumsa 2-3 akkaataa manneen barnoota keenyaaf afran kana waal teessutti jechaadha. Isa kana manneen barnoota kun akka banamu amma ammaa irraan hojjetaa jirraa jechaadha. Milkaa'ina isaa hunduu tumsuu akka qabus dhaamaniiru.